Salaatii yaa salaatii yaa salaatii Nuura qalbii ifaa jiruuti yaatii. Osoo Nabi Muhammad faana Makka keessaa fuudhee Madiinatti hin godaaniin Rabbiin dirqama godhe salaata. Ibaadaan guddoon furdoon jabduun Rabbiin dirqama godhe osoo Nabi Muhammad Makka jiran sallallahu aleyhi wa sallam as-salaat. Ifaa jiruu teenyaati. Utubaa Islaamummaa salaanni siif ni'ima manneen utubaan qabne akkamiin abdatama. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Insha Allah fedha Rabbii keenyaatiin xumura gara baatii Shawwaal keessatti magaalaa Kamisee, magaalaa goototaa, magaalaa ulama'aa, magaalaa xullaaba ilmii, magaalaa manguddoota kabajamoo, daldaltoota kabajamoo, dubartoota kabajamootti argamee baga Rabbiin deddeebisee yeroo jalqabaa gaafa galma keessatti qabla Ramadaan, Ramadaana dabre dura wal garree turre booda deebisee Rabbiin baatii 2 matarratti wal nu garsiise isiniin jedha Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Hamma salaanni ishaa'ii gahu waa'ema salaataa walii himna. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Makkaan keessa waggaa meeqa turan? Waggaa 13. Madiinaa keessa waggaa 10 fi guyyoota muraasa turanii duniyarraa deeman. Salluu alaa rasuulillaah sallallahu alayhi wa sallam. Waggoota 13 Makka turan keessatti wanti jabaan guddaan shari'aan ulfaataan qabxiin ol aanaan tarkaanfiin guddichi maslaalii yookiin kortoon ol aanaan ilmi namaatii fi jinniin ittiin gara Rabbii isaati ittiin dhaqqabdu osoo Nabi Muhammad faana Makka keessaa fuudhee Madiinatti hin godaaniin Rabbiin dirqama godhe salaata. Jihaanni, hajjiin, zakaan, soomni hundi isaatu Madiinaa Nabi Muhammad erga isaan godaananii waggaa 13 booda dirqama taate. Illa salaat. Awwalu shari'atin, awwalu ibaadatin shuri'at fi shari'a. Ibaadaan guddoon furdoon jabduun Rabbiin dirqama godhe osoo Nabi Muhammad Makka jiran sallallahu alaihi wasallam as-salaat. Salaanni hajjii yoo fudhatte lafatti dirqama godhe Rabbi. Zakaa osoo Nabi Muhammad lafa jiran Jibriil samiirraa itti fide. Sooma osoo Nabi Muhammad samiirraa Nabi Muhammad dachee jiran samiirraa fuudhee itti fide. Arkaanni Islaamaa meeqa? Shani. Kan jalqabaa shahaadaa an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuuluhu. Ka lammaffaa maali? As-salaat. Ibaadaan hundi osoo Nabi Muhammad lafa jiran, dacherra jiran, osoo isaan gara samiin imalin, gama samii hin deemin Rabbi lafarra dirqama godhe. Illa salaat, salaata qofa. Osoo isaan Makka jiran, Qureeyshi cinqitee Nabi Muhammadiin qabnaan, rakkiftee siyaasaa keessatti, okonomii yookiin biznasa yookiin dinagdee keessatti, waa'ee sooshaalii jireenya ilma namaa keessatti cinqitee tubboo jireenyaa sarara jireenyaa hunda Nabi Muhammad irraa kuttee labsite waggaa 5 Nabi Muhammad irratti sallallahu alaihi wasallam. Shi'bii shi'bii Abii Xaalib bakka jedhamutti marfamee irraan fuunu, ittiin heerumsiifnu, irraan binnu, ittiin gurgurru, hin dubbifnu, jalaa salaama hin qabnu, haga dandeenyetti jiruu isarraa kunna waan jedhu murteessite Quraysh. Cinqaa san dhandhamanii. Cinqaa san keessaa erga bayan intalli kabajamtuun, jaalatamtuun, ulfaattuun, haati mu'mintoota maraa, tan Rabbi samirraa salaama irratti qara'e. Takka dhageetteeti nama namni Rabbi salaama irratti qara'u takka dhageesse? Nama salaama namarra qara'aa dhageessi nami. Ambiyoonni salaama namarra qara'anii dhagahame. Malaa'ikaan ilma namaa irratti illee salaama ni qaraatiin dhagayame. Garuu Rabbiin Malikul Muluuk, mootiin arshi gubbatti ol tahe, ilma namaa laafaa da'iifa kanarra salaama qara'ee dhageettee takka? Gaaf tokko osoo Jibriil suuraa sahaabotaa keessaa suuraa eenyuti fakkaatee dhufa beeytu? Nabi Muhammadiin bira wayta dhufu eenyu fakkaatee dhufa? Dixyatal Kalbi, wa fi lafdhin Dixyatal Kalabi. Sagaleen dhaga'amami? Ciccitu jira bara. Sagaleen dhaga'ama? Dixyatal Kalbii suuraa isaa fakkaatee dhufa. Sahaabaa keessaa namni akkaan bareedu isa jedhan. Ka akkaan bareedu kan biraallee jira, warri sahaabaa keessaa fuula babbareedan. Jariir bin Abdillaahi al-Bajali, alayhi mashatu malaka ka Rasuuli Rabbi jedheen, gaafa inni biyya Yaman irraa ummata isaa guutuu guuree islaamummatti naquuf dhufu, Nabi Muhammad minbara gubbaa jiran, khuxbaa godhu jiran, guyyaa jum'aa dhufe. Jariir bin Abdillaahi al-Bajali balbala tanaan jedhan Rasuulli gara mirgaa akeekanii, namticha bareedinni isaa irraa malaa'ikaan fuula isaa haxooyte. Laal, makeup malaa'ikaa jechuu bara. Makeupiin beeytaniimi ka malaa'ikaan fuula isaa haxooyte akkaan bareedu isatu balbala tanaan seenuu deema jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahaabaan hundi isaaniitu eenyuma ol seena jedhanii osoo eegan, Jariir bin Abdillaahi al-Bajalii ol seene. Ajmalu sahaaba. Sahaabaa keessaa, sahaabaan bar qooda gargaraa qabdi. Kun dheera jira, sahaabaa keessaa namni akkaan dheeratu, ka namni tokko isan dhaqqabne dheerina irraa. Tokko gariin jabeenna qaamaatii fi guddina qaamaa, humna irratti, ispoortii irratti sahaabaa keessaa ka sadarkaa number one qabate jira. Muhammad al-Hanafiyyaa jedhama maqaan isaa. Ispoortii fi dandeettii nama kuffisuudhaan sahaabaa keessaa tokkoffaan seenaa keessatti. Dheerinaan immoo sahaabaa keessaa atwalu nnaasi sahaabatan Qays bin Sa'd bin Ubaada. Qays bin Sa'd bin Ubaada. Sahaabaa keessaa ka akkaan bareedu Dixyat al-Kalbi wa Jariir bin Abdillaahi al-Bajali. Bareedina isaa irraa Umar ibn al-Khattaab xalayaa moototii wayta barreessu isatti kenna jedhan gaaf garii. Maaliif? Bareedinuma fuulaa kanaan ergaa qalbii haaraasuuf jecha erga jedhan moototii bira, bareedina irraa jechuudha. Hattaa Nabi Muhammad protocol godhatanii yeroo keessummaan itti dhuftu Nabi Muhammaditti huccuu bareeda uffadhuu na bira taa'i jedhan Rasuuli Rabbi. Isa bira Nabi Muhammadiin bira haa bareeduuf. Salawaatu Rabbi wa salaamuhu alayhi. Bareedina qabaachuu irraa Jariir bin Abdillaahi al-Bajali. Hatta Umar ibn al-Khattaab gaaf tokko isaa huccuu asirraa gadi raratee as qofatti maratee deemu, asii ol qullaa jira. Deemee Umar dhufe, huccuu ofirra buusi jedheen. Yoo Nabiyallaahi Yuusufiin arguu dhabnellee ummata Muhammad keessaa kan Yuusufiin fakkaatu Rabbi nu garsiisa jedhe. Allahu akbar. Bareedina jamaalan, bareedina irraa jechuudha. Ka Jibriil itti fakkaatee dhufu immoo, suuraa isaatiin bocamee isa fakkaatee dhufu immoo eenyu isiniin jedhe? Dixyatal Kalbi. Dixyatal Kalbii sahaabonni gaaf garii Dixyatal Kalbii sihan Jibriiliin. Sahabtichi tokko gaaf tokko Nabi Muhammadiin bira dhufee haajaadhaaf, Jibriil Nabi Muhammadiin wajji dhaabatee haasahaa jira. Itti dhufee Jibriil haasawa dheeresse. Haasawa kutuu dinnaan dadhabee biraa lixe. Ganama dhufee Rasuulaa, yaa Rasuulallah, kaleessa isinit dhufee haajaa wahiitiif. Namni wahii qabee isin qaayisu jira dheen isin haasofsiisaa jira. Isin dadhabee isin biraa deeme jedhe. Argitee ati nama san jedhee Rasuulli Rabbi. Ee, arge jennaan, bar namni sun Jibriili, namaa miti jedhe Nabi Muhammad. Jibriiltu na wajjin haasahaa jira. Maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari gaafsani. Gaafsani. Jibriil haga ati akkasitti dhaabata dadhabdee haasawarraa dhaabachuu dadhabdee deemtu san guutuu waan inni natti hime dhageessee jedheen, waa'ee ollaa na dhaamaa jira jedheen, waa'ee ollaa. Ollaa jabeessi, gaafsan si ollaa wal dhaalchisuu deemaa haga jedhu takka akka firaatti walin maxxansee walin fide fira godhe. Asitti fira jechuun afaan Wallootti maal? Namayyoo jedhaniimi. Namayyoo jedhan yookiin fira jedhan yookiin hidda, hiddallee jettaniimi. Hidda jedhaniin afaan Wallootitti, akkasumaami afaan lugaa loqoda warra Wallootitti hidda yookiin namayyoo jedhama. Fira yookiin gara jihaa Arsiif Baaleetitti aanaa jechuudha. Aanaa jedhanii. Hanga sii Jibriil namayyoo yookiin hidda yookiin aanaa gochuu deemaa, haga akka aanaa fi namni firaa wal dhaalutti wal dhaalchisuu deemaa, waa'ee ollaa jechuun najjabeesse. Gaafa san dubbii gaafni ati dadhabdee na biraa deemte, haasofni dheeraan sun marti waa'ee tana nadhaamaa jira Rasuulli Rabbi sallallahu alayhi wasallam. Sallu ala rasuulillah. Gaaf tokko osoo Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam siree Khadiijaa irra taa'aa jiran Jibriilii wajji Makkatal Mukarrama, جاءت أفضل امرأة على الإطلاق، irra filamtuun dubartii dhufte، وهي خديجة بنت خويلد. Zambiila nyaataa wahii qabattee dhufte. Jibriil achi ilaaleeti Khadiijaa argee, "Yaa Muhammad، هذه خديجة، isiin tun Khadiijaadha، معها خبز وإدام، qixxaa yookiin buddeena waan fakkaatu isaa fi ittoo yookiin waxii waan jedhan san qabattee sii fidaa jirti," jedhe. Achi ilaale Jibriil. Yoo isiin deemtee ol seente, فأقرئ عليها من ربها السلام. الله أكبر. Salaama Rabbiin natti himee Khadiijaa biraan naa gahi jedhe. Ati immoo yaa Muhammad biraan naa gahi, Khadiijaadha jedhe. الله أكبر. من ربها ومني، Rabbii fi anallee jarri lameenuu "السلام عليك يا خديجة" siin jedhan jechuu biraan naa gahi. Khadiijaan deemtee ol seente Nabi Muhammadiin bira. Nama jajjaba bilchaattuudha. Ol seentee yoo isiin teesse, Nabi Muhammad, "Yaa Khadiija, Rabbiin salaama sirratti qara'a. Jibriilillee, sayyidni malaa'ikaa, dura taa'an malaa'ikaa, dura bu'aan malaa'ikaa sun sirratti salaama qara'e yaa Khadiija." Jiraa takkaa ulfinni kanaa olii duniyaa tana gubbaa? Eessaa fuudha namni ulfin akkanaa takkaa umrii isaa? Eessaa haa fuudhu ulfinaa fi kabaja, taaja ulfinaa umritti, uffata ulfinaa umritti ilmi namaa addunyaa akiraa keessa uffachuu hin dandeenye barku? Osoo mootiin dacheerraa ka garaan isaa akka jiru jiru, ka mata guyyatti yeroo meeqa shintibeetii seenu xalayaa sii barreesse, mootii wahii ka guyyatti yeroo meeqa shintibeetii seenu akkasiimi xalayaa sii barreesse, ati hagam umrii kee guutuu xalayaa mootiin tokko naa barreesse jettee haga gaafa qabrii seentu uuma sana haasofta, ulfina jettee lakkoofta waan ta'eef. Gaafa mootiin moototaa, mootiin samaawaataa fi ardii uume, ka guddaan isarra hin jirre, ka jabaan isarra hin jirre, nama kanarra salaama qara'u, ulfina kanaa olii eessaa fuutati? Takka jira duniyaa tana gubbaa ulfinni kanaa olii, kabajni kanaa olii? Garuu Khadiijaan mataan isii guutuudha. ولم يكمل من النساء إلا ثلاثة: خديجة، وامرأة فرعون آسيا، وأم عيسى مريم بنت عمران. Dhiirri namuma heddutu aqliin isaa guutu, dubartii keessaa immoo ta Rabbi sammuu isii guute sadii jedhe Nabi Muhammad. Dubartii sadi. Dubartiin takka, dubartii sadi Rabbi aqlii guute jedhe Rasuuli Rabbi. Intala jaartii Fir'aawnaa Aasiyaa bintu Muzaahim ta jedhamtu, haadha Nabiyallaahi Ciisaa Maryam bintu Imraan ta jedhamtu, sadaffaan Khadiijaa bintu Khuwaylid ta jedhamtu. Waan aqliin guuteef wayta Rabbiin salaama sirra qara'a jetteen jedhee Nabi Muhammad, isiin Rabbi وعليكم السلام hin jennee ni bar. Amma osoo nama garii ta'e وعليكم السلام jedhaan Rabbi. Isiin immoo وعليكم السلام hin jenne. Maal jette? "الله هو السلام، Rabbi innumtuu nagaya، ومنه السلام، nageenyi ilmi namaa argate, jinniin argatte, malaa'ikaan argatte kun hundi eenyurraa dhufa? منه، isarraa madda," jette. Garuu kan nagaya sanitti haajamu sii fi Jibriili jetteen Nabi Muhammadiin. وعليكما، isinii fi sii fi Khadiija, sii fi Jibriil irra nagayaaf rahmanni Rabbi sun haa jiraatu jetteen jedhan. حديث صحيح. Isii tana jabdutu gaafa isiin biraa duniyarraa godaante, Abaa Xaalib biraa godaane, Qureeshi Nabi Muhammadiin cuunfitee qabnaan baqatee gara Xaa'if dhaqe. Xaa'ifiin gaafa inni dhaqu naaf haa tumsaniif inni dhay'aan ijoollee fi gabra karaa gubbatti itti yaaftee dhakaadhaan simatte Nabi Muhammadii tumaan simatte bara. Tumsaaf dhaqan isaan garuu isiinoo maaliin simatte? Tumaan simatte Nabi Muhammadii sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Achiillee mataan isaanii miidhamee, miilli isaanii cabee, dhiigni keessaa dhangala'ee, osoo madaan akkamii dhiigni kophee isaanii guutee jiru. Bakkuma irraa bahanitti deebi'an. Eessa? Makkaan dhufan. Jidduma torbee saniiti kan taateen guddichi seenaa keessan nama tokkoo ta'ee hin beekne Nabi Muhammadiif ta'e. Maal godheef? Osomaa isaan rafaa jiran mana Ummu Haane osoo isaan rafaa jiran nama sadi jidduu malaa'ikaan tokko dhufee Nabi Muhammadiin kaase. Kaasee maal jedheen beektaa? Amma osoo namni tokko si dhufee viizaan Ameerika irraa sii dhufe siin jedhani. Osoo viizaan sun si bira hin geenne nama hundan nagaa dhaamtee meeshaa guutuu gurgurattee eeyda. Akkasii meeshaa qabdu guutuu sadaqattee osoo viizaan maan sun achiin hafe salphina. Osoo Ameerikaa, biyyoota addunyaa ati jaalattu keessaa viizaan sii dhufe siin jedhani hagam gammadda? Ka'i torbee tana keessa Ameerikaa deemtaa siin jedhani. Garuu Nabi Muhammadiin maal jedheen malakichi? Ka'i yaa Muhammad, galgala kana jihaa arshirraa afeerraa qabda dheen samii torbanii oli. Allahu akbar. Samii torbanii oli irraa afeerraa qabda dheen. Wahiya Israa'u wal Mi'raaj. Galgala san ka'ee bahe. Yoo inni gadi bahu malaa'ikichi Jibriil Nabi Muhammadiin fuudhee lafa gad ciibsee bakka kan agartanii asirraa qabee haga jalaatti tarsaasee baqaysee qalbii qoma isaanii keessaa qalbii as baase. Qalbii sanillee addaan muree waan gurraacha tokko keessaa fuudhee darbe Nabi Muhammad garsiise. Kuni qooda Rabbiin, qooda shayxaanni sirraa qabu jedheen, qooda shayxaanni si keessaa qabu jedheen. Waan fokkattuu dhibdee, nama waanyuu, nama hassaduu, nama jibbuu, nama sharrii yaaduu, waan akkasii bakka shayxaanni irratti kuufatu dhakaa gurraacha shayxaanni si keessaa qabu darbame yaa Muhammad si keessaa jedhe sallallahu alaihi wasallam. Booda qalbii san zamzamaan dhiqee qalbii adda tarsaase san baqayse san hikmaa fi iimaana yaqiina itti guutee wali hodhee garatti deebisee qoma isaaniillee hodhe. Anas ibnu Maalik operaasyoona Nabi Muhammad Jibriiliidhaan ta'an san ofii kiyya argee jedha, ka gadaannisa asirraa qabee haga asitti jiru garaa Nabi Muhammad argee sallallahu alaihi wasallam. Rabbi manaamaan Nabi Muhammadin isin agarsiisu. Aamin jedha. Warri kun ijaan argee mi zaahira. Manaamaan arguun immoo ni'maadha beeki. Maaliif dhiqe jennaan ulamaani gaafsan garaa isaa waan Nabi Muhammad fuudhuuf manaa bahetu waan guddoodha jedhan gaafsan. Eessa deemaa jira? Eessa deemuu jira Nabi Muhammad gaaf gara? Gara samii imaluuf. Akkuma moototiin gariin yeroo mootummaan tokko Boolee jedhaniin dirree xayyaaraatti inni bu'u makiinaa ofii ergitee simattu. Nabi Muhammad illee walillaahi almathalul a'laa gaafa san Rabbiin buraaqii ergee fi buraaqii jechuun afaan Arabiiti. Buraaqiin jecha barqi jedhamurraa dhufe. Hangaasuu beeytanii? Hangaasuu biliq jedhee utaalu, hangaasuu wayita rooba san garree hangaasuu biliq jedhee utaalu san buraaqii sanirraa maqaan kennameef, ibidda ifu san jechuu. Akka ibiddi biliq jedhee mul'atu sanitti utaalti jechuu isii. Fiigichi isii, humni isii, speediin isiin ittiin fiitu buraaqiin. Buraaqii yaabbachiisee Jibriil duubaan taa'ee buraaqiin oliin kaate. Madiyaniin dhufanii biyya Nabiyallaahi Shu'aybi, Masrii dhaqanii biyya Nabiyallaahi Yusufiif Nabi Muusaa ka'anii Beeytan Laxmiin bakka Nabiyallaahi Ciisaan itti dhalate ziyaaranii achirraan naannahanii eessa dhufan? Beeytal Maqdasiin dhufanii ambiyoota hunda walitti qabee fi Rabbiin halkan san walitti fideef Beeytal Maqdisiin ambiyoonni hundi guutanii gaafsan Nabi Aadam, Ibraahim, Nabiyallaahi Muusaa, Ciisaa. Hundi isaaniitu achi wali qabamaniif Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Har'a namni jajjabaa walit dhufe, eenyutu nama eenyutu eenyuun salaataree duuba? Walit dhufe namni jajjabaan har'a. Osoo Nabi Muhammad akkana dhaabbatan, Jibriil harka kiyya qabee duran na baase jedhan. Rasuulli Rabbi salaati jedhe ummata kana guutu. Ulamaa'ni maal jedhan? Nabi Muhammad imaamul anbiyaa'i jechuun gaafsan taate jedhan ulamaa'ni. Imaama ambiyootaa ta'uun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maaliif salaachise jennaan, goolabbiin salaata ambiyootaa gaafsan xumurame. Ambiyoonni hundi salaata qaban. Shari'aan kamuu salaata qabaami? Salaan isaan salaataa turan meeqa? 50 salaataa turan guyyatti. Salaata isaanii goolabu jira Nabi Muhammad gaafsan sallallahu alaihi wasallam. Booda mi'raajni nuu kaa'amee ol baane jedhe gara samii. Samii tokkoffaa gubbaa Aadamiin dubbisee, lammaffaa keessa Yahyaa fi Iisaa dubbisee, sadaffaa keessa Nabiyallaahi Yuusufiin dubbisee, afraffaa keessa Nabi Haaruun Nabiyallaahi Idriisiin dubbisee, shanaffaa keessatti Idriisiin dubbisee, akka shanaffaa keessatti Haaruuniin dubbisee, jahaffaa keessa Muusaa dubbisee, torbaffaa keessa Nabiyallaahi eenyuun dubbise? Ka fuulaanillee isaan fakkaatu Ibraahimiin dubbisee bira dabree. Ibraahimiin yoo an dhufu, Ibraahim Beeytal Ma'muur beeytii wahiitti irkatee ta'a jedhan. Malaa'ikaan akkuma nuti ardi irraa beeytii qabnu, malaa'ikaalleen samii torbaffaa keessaa beeytii qabdi beeytu. Quba qabdu. Beeytiin gubbaa san jirtu ta samii torbaffaa osoo achirraa kufte, beeytii lafa jirtu tanarra lafa dhooyti jedhe Nabi Muhammad. Sarara tokkorra jiran jechuudha. Allahu akbar. Nabi Ibraahimiin Rabbiin بنى إبراهيم عليه السلام بيتا لله في الأرض فجزاه الله ببيت في السماء. بيتي تكدتشي قبت إني إجاري جنان، بيتي هر علمنا ما طوافو كان أنتو جاري إبراهيم. وإذ يرفع، سورة قرآن سورة البقرة كيس ربي لفكائه. Jazaa isaa Rabbiin deebi'ee samii torbaffaa keessatti beeyti isaa beeytitti irkatee taa'u arge jedhe Nabi Muhammad. Riwaayaa gariitti Nabi Allaahi Ibraahim Nabi Muhammadiin argeeti hin beeyne, eenyu namni kun jedhee gaafate. Hin beeytuu, kun bar Muhammadii jedhe sallallahu alaihi wasallam. Ilma Nabi Muhammad, ilma Rasuuli Rabbii Nabi Allaahi Ibraahimiin abbaa keenna jedhaniin. Abul Anbiyaa. Abbaa keenya jedhanii waaman. Samii achitti Nabi Muhammadiin ta'uu beeynaan, Nabi Muhammadillee Ibraahimiin ta'uu beeynaan, itti dhufanii assalaamu alayka yaa abi, yaa abbaa kiyya assalaamu alayka jedhanii Rasuuli Rabbi. Yaa abbaa kiyya assalaamu alayka. Marhaban bibni saalih wan nabiyyi saalih. Anaa dhufu ilma koo gaari isa Nabi Ibraahimillee. Anaa dhufu ilma koo gaari yaa nabiyyicha gaari jedhan Nabi Ibraahimillee. Jedhaniin dhiifne. Nabi Muhammadiin duuba ummata jiraami, ummata isaanii jaalala Nabi Ibraahim nuu qaban gaafsan salaama itti dhaaman. Yoo galte Muhammad ummata keetiin assalaamu alaikum isiniin jedha Ibraahim jedhi itti naa himi jedhe. Wa alayhi salaam jettanii, wa alayhi salaam haga guyyaa qiyaamaati salaamni kun. Iccitii wahii isinii hima ummata Muhammadiif narraa fudhu yaa Muhammad jedheen ummata keetii. Jannanni lafa albuudaati, lafa facaasaaf toltu, waa facaasuuf, waa biqilaa dhaabuuf toltu. Xayyibatu turba. Qiicaan jechuun lafa qotamee irratti hin facaafamiin ka qophaahee taa'u jechuun, lafa wal qixxaa'a. Ka sulula gadi jedhaa hin qabne, ka gaara hin qabne. Iccitiin lafa jannata keessatti qophaa'e san, ka bishaan bareedaa, bishaan mi'aawaa qabu, lafa albuuda qabu san keessatti biqiltuu fi firaafiree adda addaa ataakiltii ittiin dhaabbatu ummanni Muhammad maa inni maali jedhee himeef gaafsan? Subhaanallahi al-azim, subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi al-azim yoo jettan biqiltuu takka isinii dhaabama jedhi ummata keetiin naa himi jedhe. Iccitii baasee Ibraahim laal alayhi salaam. Nabi Muhammad jedhamee gisee takka subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi al-azim. Ghurisat lahu nakhlatun fil janna. Mana kee ka jannata keessa jiru san bira muka timiraa tokko dhaabbatte jechuudha. Haginni bal'atuu fi haginni gahu Rabbi qofa beekamoo. Waan laaftu bar. Sharrii dalaguutu musiibaa qaba malee khayrii dalaguun laaftu. Namni zinaa dalaguuf mallaqa baasuu qaba, xiqqaatu qaba. Akkasiimi. Farshoo dhuguuf mallaqa baasuu qaba namni. Nama ajjeesuuf namni xaaxaa fi cinqaa fi shira meeqa keessa taree mallaqa gadi naqee nama ajjeesa. Jahannamiin seenuuf wacii fi cinqa jira. Wacii fi cinqa. Amma ati Qur'aana qara'uuf birriin ati kafaltu jira. Toobachuuf birrimmaan ati kafaltu, mindammaan namni si gaafatu, kifiyyaa namni si gaafatu jira. Masjida seentee duhaa salaatu, masjidatti salaatu, zikrii heddummeessu, ulamaa jala teettee qara'u, wanni irraa si gaafatan jira, wanni si kafalchiisan jira. Jannata galuuf wanni takka hin jiran bara ofuma dalaguu qofa. Wanni tokko jira. Faallaa sanii immoo jahannamiin seenuuf namni musiibaa meeqa argee, mallaqa meeqa gannaqee, xiqqeenna meeqa dhandhamee jahannamiin illee seena akkasittuu nafu. Dubbitti deebi'aa waa'ee salaataati. Samii torbanii ol taranii, samii torbanii ol bishaantu jira jedhan Rasuulli Rabbi galaana. Samii torbaffarraa haga bakka bishaan sanii waggaa 500 deemsisa jedhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waggaa 500. Bishaan sun qilleensarra yaa'a. Hanga inni bal'atuu fi hanga inni gahu Rabbi qofa beeka. Bishaan sanii ol kursitu jira jedhe Nabi Muhammad. Arsh. Arshii ol hoo eentu jira? Eentu jira jedhan? Arshii ol eentu jira? Arrahmaanu istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi bilaa takyiifi walaa ta'xiili fakkeessuu akkamitti maaliidhaa fi maa akkas ta'ee wanni akkanaa maa akkana ta'a gaafii warri mataan dhoqqaahe gaafatu warri mataa dhoqqee gaafatu achuma dhiiftee akka isaan malutti arshii olitti tahee jira Rabbi. Samii torbanii ol bishaantu jira, bishaanii ol arshi jira, sidratul muntaha jira, sidratul muntaha ol maaltu jira? Arshi jira, arshii ol hoo Ar-Rahmaan. Sanuu bar al-jabbaaru ala al-arshi istawaa hin jenne bar. Al-qahhaaru ala al-arshi istawaa hin jenne bar Rabbi. Mootiin humna qabu arshi irratti ol ta'e hin jenne bar. Mootiin rahmata qabu arshi irra ol ta'e bakka silaa humnaa fi jabeennaa fi aangoo itti garsiisanii silaa bakkisu. Garuu Rabbi san ofirraa dhiisee maal jedhe? Bakki inni irratti ol tahe irra guddoo uumaa isaati arshi. Ol tahuun irra guddoo sifaata isaati. Kana guddaa kanarratti ol tahee Aljabbaar, Alqahhaar, ala al-arshi istawaa maa qaala. Akkas hin jenne Rabbi. Arrahmaanu ala al-arshi istawaa. Arshi gubbatti ol tahe jedha. Inni rahmata qabu sun. Edaa hanga amma namni yoo aangoo qabatee sadarkaa ol tare maal haasaya? Rahmata isinii godhe jedha. Arguuf jirtan jedha bara. Yoo an dhukkee isinirraan kaasin jedha. Waan dur mataa ol qaqqabattanii deemtan haga isin mataa fi miilli keessan wal qixxaahu dhukkee isinirraa kaasadha. San dhaadata. Angoo fayyadama. Jechoota sodaachisaa fayyadama. Bakka jabdu yoo gahe namni teessoo guddoo irra yoo taa'e garuu Rabbiin arshi irratti ol tahee sifaata guddoo sanii arshii guddoo sanii irratti ol tahee achi olitti maal jedhe? Ar-Rahmaan maal rahmata isaa? وخشعت الأصوات للجبار jedhe Quraana keessatti. وخشعت الأصوات للقهار لا وخشعت الأصوات للرحمن guyyaa qiyaamaa guyyaa jajjaba sanuu Rahmaan jedhee of waame Rabbi abdii qabna jechuu bar. Namtichi Abdullah ibn Abbaas gaafatee guyyaa qiyaamaa eenyuun nu qormaata yaa ibn Abbaas jennaan Rabbi nu qormaata jennaan fuztu wa rabbal Ka'ba wallaahi milkaahi Rabbii Ka'baa uumetti kakadhe Ka'baa Rabbii Ka'baatti kakadhe milkaahe jedhe maaliif jennaan osoo haadhaaf abbaa kiyyatti naa kennanii haadhaaf abbaan kee si miidhanii qormaata guyyaa qiyaamaa garuu Rabbiin haadhaaf abbaa keetirra rahmata qabu si miidha abadan waa milkoofne jedhe eega guyyaa qiyaamaa ka rahmaan nu qormaatu ta'e Allahu akbar warri galteef karaa kanaan galtiif warri mata duree biroo Rabbii kana waan biraa fakkeessee namaan sodaachisee haga namni Rabbii ibidda qofa harkaa qabu godhe tokko gahe la Wayta achi gahe Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bakka Sidratul Muntahaa wayta achi gahe maal achi itti kenne Rabbi? Ulfina guddaa kana jabeenya, ulfina, kabajaa, badhaasa, sadarkaa takkaa ilmi namaa argatee hin beekne. Hayyan wa mayyitan osoo jirullee osoo du'ullee. Namni takkaa ulfina argatee hin beekne Nabi Muhammadiin samii torbanii ol dabarse, bishaan sanii ol taree. Nabi Muhammad Sidratul Muntahaa bira wayta gahu, "Hattaa samictu sariifa al-aqlaam", sagalee qalama guddicha qadara Rabbii katabu, sagalee kaw kaw jedhu, sagalee qalama katabu dhagahee jedhe Nabi Muhammad achitti. Allahu akbar! Bakka sanitti فأوحى إلى عبده ما أوحى، ما كذب الفؤاد ما رأى. Adaba Nabi Muhammad gaafsan sallallahu alaihi wasallam qabaatan keessa, yoo achi laali jedhanii Nabi Muhammadin guyyaa gaafa samii bahanii, haga garana deebii jedhanii achuma laalan jedha Rasuul Rabbi. Adab, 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 naamusa, ulfina, tarbiyaa bareeddu. "Addabanii Rabbii fa ahsana ta'diib", Rabbiin kiyya naamusa na barsiisee, tolchee immoo qaree na baase jedhe Nabi Muhammad. Tolchee, qaree, dhiqee, bareechee na baase jedhe Nabi Muhammad. Sallu alayhi, sallallahu alayhi wasallam. Maal itti kenne Rabbi bakka sanitti Nabi Muhammadiin? Lafatti opiraasoona godhee dhiqe. Waan inni fuudhu deemutu waan guddoo isiniin jedhe. Maal itti kenne? Zakaadha, sooma itti kenne achi Rabbi, hajjii itti kenne Rabbi achitti. Maal itti kenne Rabbi bakka أطهر مكان، أطهر عبادة، ibaadaa qulqulluu، في أطهر بقعة، bakka akkaan qulqulluu، في أجمل وأفضل وأحسن، bakka ol aanaa sanitti maal itti kenne Rabbi Nabi Muhammadiin? الصلاة. Salaata itti kenne. Salaata 50 fuudhee itti kenne. Salaata 50 ulfinaan fuudhanii, kabajaan fuudhanii, wayta isaan gara ardii deebi'uudhaaf gadi jalqaban, gara samiiwwanii gadi, samii jahaffa irratti wayta gahan, nabiyyiin fuulli isaa gara magaalaatti erkatu. Fuulli isaa magaala, foon baay'ee qaama kanarraan qabu jechuun qal'aadha. Rifeensi isaallee dabballee hin qabu. Mataan isaa yuuba, rifeensi akka firiizii garii nama garii firaa bishaan guutuu farrazu kana fakkaatu, yookiin firiizii ammaa kanaa mi barka, qibaatii kaani kaan itti laaqanii uumaa bira fakkeessan kanaa mi bara, mataa ol dhadhaabatu jechuudha. Luuccaa of gadi dhiisu sanii miti. Rifeensa akkasii qaba, dheeraadha immoo. Eenyu beeytu maqaan isaa? Nabiyyicha isa maqaa isaa? Nabiyallaahi Muusaa alayhi salaam. Samii jahaffa irratti as goore jedheen Nabi Muhammadin, koottu mee jedheen. Meeqa si kenne Rabbi jedheen salaata. Nabi Muusaan gaafiin isaa gaafii ajaa'ibaati. Dantaallee hin qabu. 50 na kenne jedheen. Atamma 50 kana fuutee ummata dadhabaa laafaa sanitti galuu deemtaa jedheen 50 kana. Eeti jedhee Rasuulli Rabbi. بني إسرائيل كم عاليت بني إسرائيل، بني إسرائيل meeqa mataa wajjin na dhukkube jedhe salaata 50 kana salaachisu. Ummanni kee banii Israa'el irra laafaadha, sam'an gurri isaanii, ijji isaanii, qaamni isaanii dadhabaadha, ummata duraanii hin gahu. Ummata laafaa kanatti salaata 50n galtaa yaa Muhammad jennaan, maal haa godhu ree jedha Rasuulli Rabbi. Deebi'ii irraa har hir'ise dhee, deebi'i Rabbiin biratti. Dantaan qabu Muusaan alayhi salaam. Rasuulli Rabbi kutan eegasii 5 irraa hir'isanii 45n as goori mee dhee ammallee 45 waan fakkaataa deebi'i ammallee. Osoo akkasit deebisu Rasuula marraa sagal. Salaanni meeqat deebi'e? Shan. Shanii tanaa ummanni kee hin danda'u hir'ise dhee Muusaan achittuu dhaabne bara. Shanii kanaa ummanni kee hin danda'u kanaa hir'isi jennaan, Rasuulli amma Rabbii kiyyatti deddeebi'e, "حتى استحييت من ربي", haga Rabbii kiyya qaanfadhutti amma hin deebi'u jedhe. Salaata shanii fuudhee wayta inni galu, seenaa tokko jira. Namticha tokko ahmaqa, gowwaadha. Dubbii ammaan isinii hime kana dhagahee waan jedhe: Nabi Muhammad wayta Muusaan akkasi carraa kennuuf san maa ariifatan jedhe. Osoma wuduu allee. Taatu irraa hir'isanii jedhe. Uduu mallee taatu osoo irraa hir'isanii. Tokkollee kana dhagahee waan jedhe gowwama akka isaati. Nabi Muhammad gaaf sana hedduu nu harka ariifatan jedhe. Osoo subima irraa buusanii nagaan rafne jedhe. So gaaf san subima irraa buusanii alaa xuul osoo rafnu aduun baate jedhe ganama silaa. Wayi dalagaa dubbiin salaanni waajiboomaa fi mi bar haa bashannantuuf Rabbi si erge salaata. Dirqama ofirraa buusuu qofaa mi bar salaanni. Osoo waan salaanni qabu beeke ilmi namaa sa'aa 24 salaataa bar. Dhangaa mi'aa qananii jannata Rabbiin osoo nu jannatan seenin duniyaa gubbaa kaahe jechuu bar salaanni. Salaanni bar arkaana islaamaa shanan of keessaa qabdi. Arkaan islaamaa shaniimi isiinuu shanan of keessaa qabdi jedhan. Salaata keessa shahaadatayni jira. Attahiyyaata hoytateettu maal jetta dhumarratti? Assalaamu alayna wa ala ibaadillaahi saalihiina jettee maal jetta achi booda? Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuuluhu. Shahaadatayni. Lammaffaan arkaan islaamaa maali? Salaata isiinuu itti jirta. Itti jirtaa mitu? Sadaffaan maali? Zakaa. Zakaan akkamii salaata keessa jira? Zakaa guddaa midhaan irraa baaftu, ka warqi irraa baaftu, ka birri irraa baaftu sanii mi bara. Waan zakaa fakkaatu achi keessa jira. Kamitti? Zakaan ati har'a baaftu. Bu'aa yeroo ati birrii dalaguuf yookiin oorruu qotuuf yookiin warqii qotuuf ati kennitu irraa bahemi. Bu'aa yeroo sanii irraa bahee bara. Sa'aatii ati suuqii bantu san murtee salaata ittiin dhuftee bara. Sa'aatii ittiin birrii fiddu san. Sa'aatii ittiin oorruu keessa ittiin haamattu san murtee masjida fiddee ittiin salaatte sa'aatii san. Sa'aatii silaa birrii fiddu. Sa'aatii silaa midhaan meeqa fiddu, faayidaa meeqa fiddu. Sa'aatii silaa makiinaa olii gadi fiidee waa meeqa ittiin guurattu san ofirraa cuftee murtee sa'aatii diinagdee keessa, sa'aatii biznasaa keessaa murtee salaata shanan guyyatti yeroo shan sanuu eenyuuf ajajamta akkanatti? Likulli sha'in zakaat. Wanni marti zakaa qaba. Dubbiin zakaa qabdi. Ilmiin zakaa qabdi. Humni zakaa qaba. Ilmiin yoo Rabbi sii kennee osoo si biratti jaahilli asin rakkatu dhiifte guyyaa qiyaamaa irraa si gaafata. Zakaa irraa baasuu qaba ilmii namni. Garuu imtali qabla an tu'xi. Osoo hin qicin dura guutamuu qabda dura garuu. Akkasii mire? Osoo hin qicin dura namni guutamuu qaba dura. Namni osoo hin qici osoo hin guutamin maal qica namni? Faaqidu shay'i laa yu'xihi. Sadaffa afraffaa maaltu keessa jira salaata keessa? Sooma. Soomni nyaatuu dhabuu, dhuguu dhabuu, wantoota biroo dalaguu dhabuu. Akkasiimi? Salaata keessa nyaachuun jiraa? Dhuguun jiraa? Kolfuunuu hin jiraa bar hin jiru kolfuunuu ciisuunuu hin jiru bar yoo humna fixatte malee. Sooma soomaa kolfuu dandeetta. Soomaa ciisuu dandeetta. Soomaa fiiguu dandeetta. Akkasiimi? Soomaa haasa'uu dandeetta. Salaanni kun marti cufame. Sooma keessa jira. Al-imsaak yaani lugatan. Sooma keessa jira. Shanaffaan hajjiidha. Wanni hajjii fakkaatu maaltu keessa jira? Wanni hajjii wal fakkaatu. Wayita wadda'attee masjida seentu eessa garagaltaati? Eessa garagalta? Ilal Ka'aba. Ka'abatti garagalta. Hajjiillee Ka'abaa godhan salaata keessallee Ka'abaa garagalta. Hunda wali qabee achi keessa kaahe Rabbi. Salaanni akka reef isinii kaase sochiin guddaan imalli ol aanaan kabajni ol fuudhamaan sun kan taasifameef salaata tana samiirraa nu fiduuf Rabbi. Namni wayita mana mootii tokkotti affeeramee dhaqu huccuun inni uffatu agartanii isin qaama dhiqatee huccuu keessaa bareeda uffatee shittoo keessaa urgooftuu urgeeffatee kophee keessaa tamtu bareeda jedhee laallate kaalsii nan bifne karabaata nan bifne ilkaan afaan keessaa hunda si waakatee sanuu xalayaa meeqa galfatee bara marraa meeqa bilbilee dhukkeen irraa ka'ee dhufa. Manni ati guyyatti yeroo shan Rabbi si waamu mana mootii moototaa affeerraa guyyaa keessatti shan Rabbi sii kenna. Eenyu qaba nu malee badhaasa kana? Eenyu qaba ulfina kana nu malee? Rasuulli Rabbi hadiisa keessa wayta himan sallallahu alayhi wa sallam tahtariquuna wa idhaa sallaytumul fajra ghasalatha tahtariquuna. Tahtariquuna wa idhaa sallaytumu dhuhra ghasalatha. Guggubattanii ma'siyaan tun isin guggubdee, isin fixxee, isin xureessitee, isin guggubdee ma'siyaan tun isinitti ciincessitee, wayta subhii salaattanii irraa ba'atan qaata dhiqamtan jedhe Nabi Muhammad. Qaata qabbanooftan jedhe Nabi Muhammad. Edaa ma'siyaan nama guggubdi jechuu. O jahannamiin dura duniyaa gubbatti nama guba jechuu ma'siyaan. Haraaraa si buusee wagsilni maal jedha Qur'aan gassiqee wagsilni bilmaa'i wathalji walbarad bishaanii fi baradoo fi cabbiidhaan na dhiqi jedhe. Ibnul Qayyim Ibnu Teemiyaa gaafate erga bishaanii na dhiqi jedhe maa cabbii itti dabalee jennaan cabbii ni beeytanii mii? Cabbii maa itti dabale jennaan li'anna fil ma'siyati haraaratan. Ma'asiyaa tana keessa o'aa jira jedhe ma'asiyaa nama o'ifti jedhan. Ka dallansuu si buusee ka haasaya namaa ofirra hin keenne boonaa deemtu ceekuu tee darbitu. Ka gaafa garii akkanumaan teettee o'aa mataa kanas si naqu. Ka Rabbi irraa si ari'u. Rabbi nama hundaan araarama nama Rabbiin baqate malee jedhe Rasuulli Rabbi. Nama Rabbiin baqatu jira bara. Nama Rabbiin baqatu jira ka Rabbiin baqachiise ibidda itti buusee maal? Ma'siyaa. Wayita yaadni si bu'ee mataan si ciincahee yaadni si harkaa faca'ee karoorri jireenyaa si harkaa miidhamee tartiibni addunyaa si harkaa bahe salli wasta'iinu bisabri wassalaa. Edaa wanni waan jireenyuma dadhab ulfaataa kana ittiin laaffisan keessaati salaanni. Wayta guggubattanii guggubattanii ma'siyaan isin fixxee asrii fajrii wayta salaattan salaata subhi ghasalathaa in qabbaneessiti hin jenne bar ni dhiixiyyu jedhe rasuul. Tahtariquuna ammallee wayta subii salaattan booda ma'siyaa seentan jedhe arrabaan ijaan harkaan guggubattanii guggubattanii wa izaa sallaytumu dhuhra ghasalatha wayta subhii wayta zuhrii salaattanillee isinirraa gad dhiixi jedhe rasuulli. Tahtariquuna wa idhaa sallaytumul asra ghasalatha guggubattanii ammallee ma'siyaan isin fixxee isinitti duudee isin ciree ma'siyaan kun ija isin qabee gurra isin qabee afaan isin sakaalee harka isin sakaalee akka isin khayrii hojjetan wayta isin guggubattanii ma'siyaan isin sakaalte. وإذا صليتم العصر غسلتها yeroo isin asrii salaattan ammallee dhiqamte jedhe rasuulli. Edaa shaaworii guyyatti shan dhiqannu jechuudha. Magriibni akkasi, ishaa'iin akkasi. Wayta adaanni bahu sammuu keetiin maal himuu qabda beektaa? Yeroon ati qabbanooftu gahe jechuudha. Suuqii keessan mataa si gargalchee namni makiinaadha. Makiinaa keessatti karaa gubbatti fitnaa meeqa duniyaan tun mataa si gargalchite asliin kee ka eenyuti ati ka eenyuti jasanni kun ka eenyuti ka rabbiiti. Bishaan yoo laga ofiitti deebi'e tola. Erga qaamni kun ka rabbii ta'e waan rabbiitiin malee qabbanaa'uu hin danda'u abadan. Waan jireenni si gubde kaaffee feete yoo seente, hoteela feete yoo seente, iddoo bashannana duniyaa keessaa anqaa wa ajmal wa afdal ka gatiin isaallee ol aanaa osoo mallaqa kafaltee seente haga wayta salaataaf masjida seentu qalbiin si tasgabbaa'u argitaa? Argitaa jiraa jiran? Takkaa yeroo masjida wadda'attee ol seentu wanni wahii achi sirraan bu'u gaarri wahii. Edaa imbaasii Rabbi ardirraa qabu masjidni. Koottaa warri guggubattan, warri jiruu dadhabdan, warri mataan isin dhukkube, warri bakka seentan dhabdan, hayya ala salaa, hayya alal falaah jechu. Salaanni affeerraa mana mootii moototaa guyyatti yeroo shan affeeramnu Waan qalbiin gubattee, ciincoftee, dhoqqooytee, haraaraan ibiddi itti bu'e, laga isiin dhuftee dhuuydu, Rasuulli Rabbii salaataa fi bishaan lagaa walitti fakkeesse. Xurii baasuu qofaa miti, qabbana qalbiillee qaba of keessaa salaatni. Jalqaba maaliin eegalta salaata? Allahu Akbar. Allahu Akbariin eegalanii mi? Allahu Akbar jetteetuma dhiiftee bar. Allahu Akbar min haadha hin jenne. Rabbi guddaadha jette. Kanarra hin jenne. Maalirra? Malaayikarra jedhe. Addunyarra jedhe Rabbi. Allahu Akbar mutlaq. Allahu Akbar jetteetuma dhiifte. Maf'uulli isaa mutlaq. Hin jiru as. Wanni tokko wanni irra guddaa jedhamu hin jiru. Kanaafuu maal jechuudha? Ay akbar min kulli shay. Waan hundarra Rabbi guddaa jettee itti seente salaata. Suuqii tee ta mataa si nyaate herreegni isii, makiinaa tee, oorruu tee, haajaa tee, Ta osoo mataan tii mataan si garagalu kaatee biraa dhufte sanirrallee Rabbi guddaa jedhaa jirta osoo salaata seentu. Nama wal dhabbii qabduun, mushkilaa rakkoo mana keessaa, hiyyummaa mana keessaa, dhukkuba qaama keessaa, Allahu Akbar. Intalatu mana keessaa jaartii wahii rakkatte, yaa Rabbi, yaanni na kuffise, eessuma seena isii jedhaa jirtu, mu'azzinni alaa Allahu Akbar jedhee azaane. Deebiidha bara. Rabbi guddaadha. Wayta yaanni si dhufu, yaa Rabbi, yaada guddan na jiran jedhini, yaa yaada an Rabbi guddaa qaba jedhin malee. Yaa Rabbi, yaada guddan na jira osoo hin jedhin, yaa yaada an Rabbii guddaa qaba. Wannummaan ati na biraa gootu maali? Yaa hiyyummaa, yaa rakkoo, yaa cinqaa, yaa musiibaa guddoon jedhini isiidha. Ani Rabbii guddaa qaba jedhin. Qabbana hiitu asi seena. Qabbanni takka bakka takka yoo seente hakimii takkarra argachuu hin dandeenye. Wayita salaata seenu namni harka isaa akkana godhaami. Hadwa mankibey yookiin shahmata uduney, riwaayaa hedduu dhufe hadiisa rasuula Rabbii irra alayhi salaatu wassalaam. Yookiin haga ceekuu yookiin haga bakka tanaa ol fuuta. Maal jechuu beektaa wanni kun? Tokkoffaan istislaam, Rabbitti harka kennataa jirtadha Rabbitti wayita salaata seentu akkanatti. Lammaffaa harka dura asirraa kaaftamii akkanatti akka waan gubbaa kanarra duniyaa fi cinqaa isii keessa jiru as gubbaa keettee of duuba galaabbatteeti. Wayita salaata seentu Allahu Akbar darbitee of duuba jechuudha. Namni Rabbi guddaadha waa hundarra jedhaa salaata seenee suuqii jalqabuu jechuun salaata keessa kun Rabbiin shawwaduun jedhamu. Rabbi waa hundarra guddaa jedhaa namni salaata seene, namni gariin osoo kijibu salaata seenaa jedhanii bara hin kijiba. Allahu Akbar jedhaa namni salaata seenee, obboleessu ka sanuu bar Allahu Akbariin tun meeqa jira salaata keessa? Ka imaamni yeroo ati yaadaan lixxe illee Allahu Akbar jedhee si rifachiisu. Rabbi guddaadha waan ati itti jirtu san illee, waan ati yaadaartu san Rabbi guddaa jechuu jira bar. Maraataa tokko jira gara biyya keenyaa tokko, wayita namni salaata seene qofa haasaya. Masjida seenee bar sagalee ol fuudhee waca. Aayaa sheetichi osoo salaachiisu gaaf tokko magriiba irratti ulaa'ika hum sharrul bariyya bakkee dhugeennaan, isini warri sharrii jedhe. Salaata keessa sagalee ol fuudhee bar sheekaan isini warri sharrii jedheen. Wayita namni salaama baafatee geessu maraataan sun numa cal'isa. Barsi ajaa'iba. Nama tokko jira, saahiba kiyya tokko hin beekaa, inni ammaa na dhagahu jira. Maal naan jedhe? Yaa Ibsa, naan jedhe, barnullee aqlitu nu deemuu dhabee, sammuu keenya maraatuu dhabee, sagalee ol fuudhuu dhabne malee hundi keenya akka namtichi kun wacaa jiru wacaa jirra naan jedhe. Rabbiin fuuldura dhaabbanne nu hundi sammuu keenyatu deemee sagalee ol fuudhuu dhabne malee nu hundi keenya wacu jirra. Osoo guyyama takka Rabbiin arraba kan irraa bane nama salaata keessa jiru kan gabayaan duniyaa tanarra akkas wacu takkaan jirtu. Duniyaa tanarra waan haga namni salaata keessa wacu, salaata keessa jaatana'u namni gaaf tokko ofii kiyyaa qaamaan ka arge. Masjida tokko wal bira jira, kaluudha walitti, masjidni walitti kaluu jira beeyta. Gara achi aanu, masjida achi aanu san irraa imaamni magriba salaachisaara, ka asiillee magriba seenenu, ka achii dura faatihaa fixe. Faatihaa wal bira eegalanii, masjidni ollaa sanii dura faatihaa fixee wala daaliinin achi jennaan, warri asii ka ofii sehee masjidni guutuun, obboleessu, sadarkaa kana namni deemu jechuun haga imaama adda wallaalu, namni imaama hordofu wallaalu jechuun sadarkaa salaanni maalummaan salaataa akka nuun galiin ibsa jechuudha. Kanaaf sa'aatii qabnuu fi tasa wal agarre, diqqa wal agarreef taate malee kanarra bal'ifnee waan silaa walitti himnu jira. Keessa keessa fiigee daqiiqaa 5 waan ta'u isin ibsee sagantaa kiyyarraa bu'a. Salaanni Allahu Akbariin eegalamtee, akkuma adhaanni Allah jechi jedhuun eegalee, adhaanni dhumti isaallee maaliin dhuma? Laa ilaaha illa Allah. Allah. Allah awwalli isiillee Allah, adaanni aakirri isiillee Allah. Salaata keessaa wanni garaa si nyaatu maali beeyta? Hayya ala alfalaah bakka jettu sani, koottaa gara ulfinaa bakka jedhu sani, koottaa gara milkii bakka jedhu sani. Milkimmaan yeroo hunda ima salaannu salaata keessaa dhandhammii fi mi'aan nuti hin argin sun tamin? Gizee hunda ima salaannu hayya ala alfalaah ima jedha. Umrii keenya guutuu nu keessaa nama waggaa 70 salaata jira. Yoona dhandhama takkan agare salaata keessa mi'a. Nabi Muhammad Bilaaliin, "Yaa Bilaalu, qum fa'aqim wa arixnaa biha, yaa Bilaal, ka'ii iqaami, salaatan nun seeni, hin bashannannaa," jedha Rasuuli Rabbi. Ni bashannannaa jedha bara. Kottu hin bashannannaa yaa Bilaal, hin bashannannaa. Suuqii hoteela aseen hin jedhe bara. Ni bashannannaa yaa Bilaal takkaame. Edaa addunyaan hundi cinqaa jechuu salaata malee. Bakki bashannanaatii miti jechuu duniyaan tun, jireenyi kun. Edaa Nabi Muhammad kaan bashannanaan ala baaseeti, "Yaa Bilaal, ni bashannanna, boqannaa fudhanna, hafuura fudhanna, فأقم فأرحنا بها." هناك فرق بين من يقول أرحنا بها وأرحنا منها. Nama koottu nuun bashannani, salaata nuun seenu jedhuu fi nama dafaa nuun salaata hin bashannannaa jedhu jidduu jecha hagamtu jira jedhan adda fageen. Salaata tokko ofirraa darbee dhufa dhaabar takkaan agarreesse nama akkas jedhu salaata tokko ofirraa lafaan gahee dhufa jechuudha. Yusallii takallusan laa taqarruban. Keessaa bahu, dirqama ofirraa kuffisuuf salaata malee Rabbi ittiin dhihaatuu fi mi'aa isa keessa kaahe san namni achi keessa dhadhabuufi miti. Faatihaa qaraata. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Jechi alhamdulillah jedhu kun jecha jalqaba Nabi Aadam yeroo haasawa eegalu ittiin banate. Aadam uumamee osoo taa'u haxxifate. Haxxifachuun beektanii? Haxxifannaan hin callise. Malaayikaan bira jirti. "Qul alhamdulillahi" jedhi jettee malaayikaan. Aadam jechi inni jalqaba jedhe alhamdulillah. Saniif ilmaan Aadam hundi wayta mootii moototaa fuuldura dhaabbattu jecha kamiin eegalti haasaa isii? Kamiin eegalti? Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Kanaan eegalla jechuudha. Faatihaan hikmaa kophaa qabdi. Faatihaa jilba qabatta. Jilba keessatti subhaana rabbiyal aziim. Qulqullaahi Rabbiin kiyya guddaan sun jetta. Qulqullaahi Rabbiin kiyya guddaan sun jetta Rabbi jilba qabatte. Wayta achii ol jettu sami Allahu. Sami'a dhagahe, Allahu Rabbi. Allah. Liman hamidahu, nama isa galateeffate Rabbi dhagahe. Bar jecha ajaa'ibaati. Gaaf tokko Nabi Muhammad osoo salaachisu jiru. Sami Allahu liman hamidaadha Rasuulli gaaf tokko. Sahaabaa wahii Nabi Muhammadiin duubaan salaataa jira. ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه jedhe malaayik saabtichi Nabi Muhammadiin duubaan dhaabbatu. Rasuulli salaama baafatanii akkuma geessaniin ol ka'an. Eenyu namni jecha san jedhe reef jedhe Nabi Muhammad. Sahaabtichi, "Ana yaa Rasuulallah, ana jedhe" jedheen. Wallaahi jedhe Nabi Muhammad. Ulfina jecha ati ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه jecha ati jette kana ulfina inni qabu, guddina inni qabuuf jecha malaa'ikaan 30 wahi anatu dura barreessee Rabbiin bira gahaa isaanii wal dorgoman argeedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jechuma laaftu ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا akkasuma deebifnee bira tara akkasii. Malaa'ikaa 30 wayi isiin dura katabee Rabbiin biraan dhaqa jettee wal dorgomtu namticha kana biratti argedhe Rasuulli namtichatti akeeke. Ergasii Allahu akbar jettee ammallee sujuuda buuta. Bakki guddoon, bakki ulfaattuun, bakki baniin Aadam Rabbiin biratti ulfina ittiin fuudhu, kabaja ittiin argatu as-sujuud. Bakki guddoon wanni ati jettu, wanni ati dubbattu, wanni ati himattu, wanni ati dhukkubsattu keessatti fayyitu as-sujuud. Bakki guddoon gabbu'a fakkaattu, bakki guddoon gallixuu fakkaattu, ta keessi isii ol lixuu, ta keessi isii ol ka'uu as-sujuud. Bakki guddoon salaata keessaa Rabbiin biratti ulfina qabdu, jaalala qabdu, sadarkaa qabdu as-sujuud. أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. Yeroon gabrichi akkaan Rabbitti dhihaatu sujuuda keessa. Sababni isaa fuula kabajamaa bubbee irraa eeydu, fuula kabajamaa awwaara irraa eeydu, fuula kabajamaa wayta fiidu marattee funyaan isaa, ija isaa, afaan isaa irraa eeydu. Fuula kana fuutee bakka miilli ilmi namaa irra oolu sanis sujuuda buufte Rabbiif jecha. Allahu akbar. As-sujuud. Sababa sujuudaa masjidni maqaan isaa masjida jedhama. Salaata hunda keessa marka'an jedhamne bakki kun. Masjidni marka'a jedhama. Ruku'a ittiin baafne bar marka'an jenneeni. Masjid jechuun mawdi'u sujuud achirraa fuudhame. Bakka sujuudni itti dhufu. Bakka ulfinaa, bakka kabajaa. Guyyaa qiyaamaa maal ta'uu barbaadda jedhee namni Nabi Muhammad sahabticha gaafannaan si wajjin janata galuudha jedheen. Hin qabduu kan biraa jedheen kun ni ulfaata. Kanuma jedhee Rasuula Rabbiiti. Erga akkas taate sujuuda baay'isi. Anillee Rabbiin sii kadha. Atillee sujuuda baay'isuun na gargaari jedhe Nabi Muhammad. Laal sujuudni sadarkaa Nabi Muhammadii wajjin galuu bira si geessa. Guyyaa qiyaamaa Malaa'ikaan shafa'aa dhaabbattee nama garii jahannam keessaa baafti. Anbiyoonni baafti. Ilmi namaa wal baasa, hiriyyaa wal baasa. Boodarra namni marti wal baasee homa tokko nafni Rabbii kiyya warra jahannam malee jennaan. Ohoo jedha Rabbi as bahee sahiihu Muslim keessatti. Ajaban lakum. Edaa wal fixxan jechuudha jahannamiin keessaa jedhe. Namu warra wal beeku isin marti rahmata fixattanii maa yabqaa illaa rahmatu arhamir raahimiin jedha Rabbi. Rahmata kiyya malee rahmata kamtu hafa jedha Rabbi. Ummata takkaa khayriin dalagin ka laa ilaaha illallah qofa qaban jahannamin keessa hammaara jedha Rabbi. Ummanni sun hadiisa garii keessatti wayta warri mu'mintoonni shafa'aa walii dhaabbatan san deemaa warra beeytan mu'mintoota ka sababa ma'siyaan isaanii irra aanee guddateef jecha jahannamin bu'an guuraa wayta Rabbi jedhee ergu Rabbii kiyya maaliin beeyna jedhanii. Maaliin beekan? Bakka sujuudaatiin beekan jahannamiin keessa. Jahannam qaama guutuu hin nyaatti illaa mawdi as-sujuud. Bakka sujuuda ilmi namaa ittiin bu'u qofa jahannam hin nyaattu jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sujuudni wanni raka'aa takka keessatti raka'aan takka ta'ee sujuudni lama ta'eef maali? Hikmaan isaa? Bakki ilmi namaa hafuura itti baafatu. Bakki ilmi namaa Rabbi ittiin dhihaatu. Bakka ilmi namaa haajaa feetan himadhaa jedhe Nabi Muhammad. Ammoo akka argattanillee jala sararaa jedhe dhibbaan dhibbatti. Bakka sujuudaatitti du'aa'iin awwaatamne hin jiru. Haajaan hedduun ba'aan jireenyi nurra darbite. Waan jiruu nu caccabsite. Haajaa meeqa ka qabnu, sodaa meeqa addunyaaf aakiratti qabnu, meeqa qabna nuti. Way lakkoofsa qabaa? Kana bakki itti himannee ofirraa buqqifnu, bakki itti fayyinu waan sujuuda ta'eef tokkochi hin gahuu gabroota tiyya lama godheef Rabbi sujuuda lama godheef. Ibnul Qayyim Asraaru Salaati kitaaba jedhu keessa wayta dubbatu rahmatullaahi alayhi. Qaddasa Allahu ruuhahu Ibnul Qayyim darasaa Ibnu Taymiyaa. Osoo ati beeloftee beelli si fixee dheebuun si fixxee sihii bishaan as fuutee yeroo takka dhuyde namni si harkaa bute hagam si aarsa jedhe. Yeroo namni sujuuda bu'ullee akka waan laga bu'eeti. Laga. Bakka ruhiin isaa itti quuftu jechuudha. Bakka keessi isaa kun hafuura itti baafatu jechuudha. Bakka keessi isaa kun itti qabbanaahu jechuudha. Wayita asii sujuuda ija kee cufattee asii sujuuda buutu san akka waan laga bu'aa jirtu. Allahu akbar. Lama godheef jedhe akka namni dheebuu bahu, akka namni beela bahu jedhe Ibnul Qayyim. Dhumarratti attahiyyaata teetta. Attahiyyaat. Miila kee awwala dhaabbattee Rabbii warwaattee kadhattee faarsite. Jilba irratti cabdee kadhattee faarsite. Sunillee itti quufuu dhabdee sujuuda buutee fi lamaa ol. Boodarra miila kee caccabsitee balbala isaa jala kufta jechuu bara. Tashahuda jechuun. Maal jetta ammoo? Attahiyyaatu ulfinni kabajni kabajaan ulfinni hundi ta'e nuti. Lillaahi jetta attahiyyaatu ulfinni hundi ta Rabbiiti. Mootii moototaa bira miila jilbiiffattee cabsitee taa'aa jirta Rabbiin fuuldura. والصلوات والطيبات والمباركات الزاكيات كذا Riwaayaa gara jahaatiin tashahuda gara jahaatu jira. Tashahuda bifa gargaraa jaha. Tashahuda Ibnu Abbaas, tashahuda Ibnu Umar, tashahuda Ibnu Mas'uud jedhanii ulamaa'ni warri riwaayaata lafa ka'a. Martuu hadiisa sahiha. Wazaakiyaatu jettee faarsitee Rabbiin. Erga Rabbiin faarsitee booda maal itti aansita beeytaa? Nabi Muhammadi. Assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu. Sirra haa jiraatu, isaanirra haa jiraatu hin jenne bar. Assalaamu alayhi hin jenne. Akka waan Nabi Muhammadiin argaa jirtu, akka waan isaan amma si dhagahaa jiranii, Assalaamu alayka. Nageenyi sirra haa jiraatu ayyuhan nabiyyu. Yaa nabiyyii kabajamaa, wa rahmatullaahi, rahmanni Rabbiillee, wa barakaatuhu, barakaan isaallee sirra haa jiraatu jetteer Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam. An Abi Bakrin Siddiiqi radiyallahu anhuma, an abiihi wa anhu, lachuu Islaam. قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم. حديث أبي بكر حديث كالشمس. سمعت رسول الله، gurra kiyya kanaan Nabi Muhammadiin dhagahe jedhe. Yaa gammachuu gurra sanii, sagalee Nabi Muhammad dhageette. Allahu akbar! Maal jedha Nabi Muhammad? Hadiisa Abi Bakri, saahibni isaa ka gaafa gaaraa, ka gaafa rakkoo, ka gaafa guyyaa qiyaamaa, ka gaafa qabriillee isa biratti ciisu, Nabi Muhammadiin bira Abaa Bakr. سمعت رسول الله، Nabi Muhammadiin dhagahe jedha. إن الله وكل عند قبري ملكا، qabrii tiyya bira Rabbi malaa'ikaa wahii kaahee jedhe Rasuulli. Yeroo namni tokko bakka fedhe maan jiraanne sallallahu alayhi wa sallam namni jedhu, malakichi na bira taa'u qabrii keessa sagalee naa kennee, "Yaa Muhammad, salla alayka fulaan ibnu fulaan, ebaluu ebaluu," maqaa kee qofaa mi bar, maqaa abbaa kee illee dhahee biratti, "Ebaluu ilma ebaluu amma salawaata sirra buuse" naan jedha Rasuul Rabbi. Allahu akbar! Anillee Rabbiin haala naa mijeesseeruu hin addeebise isarra salawaata buusu malee hin hafu jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeroo ati tashahuda keessa teette "Assalaamu alayka ayyuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatuhu" jettu, jecha ulfina qabu haginna gahu laal. Itti aansitee maal jetta? "Assalaamu alaynaa," nurra, anarra nageenyi Rabbi haa jiraatu jettee ofii kadhataa jirti. Namni osoo of eebbisu of dagatu maa inni? Namni osoo of eebbisu of dagatu. "Assalaamu alaynaa," nurrallee nageenyi haa jiraatu. Itti aansitee maal jette? "Wa alaa cibaadi illaahi saalihiin," gabroota Rabbii gaggaarirrallee. Eenyuun fa'a beeytaa wayita akkas jettu? Jibriil fa'a keessa jira bar, malaa'ikaan samaawaata guutuu, ambiyoonni guutuun, ulamaa'ni guutuun, namoonni gurguddaan Rabbiin bira qeebalaman hundi isaaniitu "wa alaa cibaadillaahi," gabrootan Rabbii assaalihiina gaggaarirrallee nageenyi haa jiraatu ita jettu waan laafaa miti. Dhumarratti "khitaamuhu misk," dubbii tana, kadhaa tana bareechitee, miskiin itti afuuftee, carqii bareedaan akka waan martee ergaa jirtu maal goota dhumarratti? "Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh" dhumarratti itti goota. Akkuma gaafa duniyaa tanarraa dhumarra duniyaarraa baanu, "Man kaana aakiru kalaamihi laa ilaaha illa Allah dakhala aljanna," namni jechi isaa ka dhumaa laa ilaaha illa Allah ta'e jannata seene Nabi Muhammad jedhe ta'a. Salaanni boodarra wayta geessite "Assalaamu alaykum wa rahmatullah, assalaamu alaykum wa rahmatullah." Raayyaa Abbaa Macaa maal naan jedhe? Namni yeroo salaata fixe wanti "Assalaamu alaykum" waliin jedhuuf reef ardi deebi'aa jiraa naan jedhe, reef dache deebi'aa jiran. Haga salaatu kana guutuu eenyuun bira jira jechuudha. Kanaaf reef wayita ardi deebi'u nama isa bira jiruun "Assalaamu alaykum, assalaamu alaykum" jedhaa, akka waan amma irraa bari'ee reef duniyaa tana dhufaa jiruuti jechuudha. Dhumarratti eega geessite "Astagfirullah, astagfirullah" yeroo sadii jetta. Maaliif jetta beeytaa? Akka ati guddina keetii malutti, akka ulfina keetii malutti, Rabbii kiyya, salaata ruku'a keessa, sujuuda keessa illee yoo an sitti hanqise, sitti qeesse ta'e, dhiifama naa godhi, dhiifama naa godhi, Rabbii kiyya, dhiifama naa godhi, akka waan jedhaa jirtu. Eega salaama baafattellee "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." Nama salaata ma'anaa isii, mi'aa isii, dhandhama isii, dhangaa isii fahamee dhandhamee, osoo jazaa isii jannata ta'a kiraa sanii asittuu ittiin bashannanee duniyaarraa galu Rabbi nu haa taasisu. Kuni warra nama salaatuuf itti himaa jirra. Yaa laytahu man laa yusalli, yaa khasaarata man laa yusalli. Nama gonkuma Islaama maqaa dhahate, jaartii, abbaa warraa, ijoollee, manguddoo salaata hin qabne, yaa khasaaraa isaa. Bar jannata qofan kasaarre inni jannata dura duniyaa tana gubbaa jiru, jannata Rabbi salaata keessa kaa'e, bashannana Rabbi salaata keessa kaa'e kasaare bar. Mi'aa wudu'a keessa jiru, mi'aa adaana keessa jiru, mi'aa masjida keessa jiru, mi'aa tashahuda rukuu'aa fi sujuuda keessa jiru dhabe bar. Yaa gowwummaa isaa, yaa jazbummaa isaa! Osoo beekee mallaqaan bitata, osoo beekee nu harkaa guurata. Silaa warra of wallaalee dubbii isa wallaalee Rabbi irra haa saaqu. Aamin jedhaafi. Rabbi irra haa saaqu. Kanaaf dhumarratti, ummata keenya kabajamaa, ulfaataa, sa'aatii dheeraa, sa'aatii bal'aa, osoo haajaan dhimmi meeqa isinitti jiru miila keessan martanii. Sa'aatii warqii keessan naa kennitaniif har'a osoo isin balbala tana gad hin bahin ulfinaa fi kabaja ilmi namaa takkaa argatee hin beekne Rabbi isinii haa kennu. Tasgabbii fi nageenya dheebottee biyyi tun aduu har'a dhiite tana booda biyya Walloo keessatti Rabbi hangafe, Oromiyaa guutuu hangafe, Itoophiyaa guutuu hangafe, biyya Islaamni jiruu fi addunyaa teenna tana hunda Rabbi nagaa haa godhu. Har'a booda dhimma nageenyaatiin mataa wal unkuruu miti. Guddinaa fi dagaaginaan, barumsaan hojjennee guddannee, jijjiiramnee tasgabboofnee, ilmaan keenna barsiifannee, ilmaan abdii borii, egeree borii qopheeffannee duniyaa tanarraa galuu, Rabbiin wal taanee, aakiraa teenna bareechifannee duniyaa gadi dhiisuu Rabbi nu haa fedhu. Har'a booda ol kutuu malee, ol yaa'uu malee, jijjiiramuu malee, gaddeemsa bara kullii qawwee fi shugguxii fi kana mataa nu garagalu, bara kullii namni nu gargaarsaaf as deemu, Rabbi dubbii tana nurraa dhaabee ulfinaa fi kabaja, dagaagina, bargaagina, guddina Rabbi nu haa fedhu. Kanaaf insha Allah guyyaa biroo Rabbii walitti nu haa deebisu. Sababa maayikiin sirnaan sagaleen dhageessifneef ofi dhiheessee akka warri fayyaa himutti maayikii ofi dhiheessuun wantoota sagalee cufan dhiiga namaa xuuxan keessaa tokko mabraatiidha waan ta'eef sababa sagaleen isaa sirraan hin dhagahamneef ofi dhiheessee sagalee kiyya na qabee jira waan ta'eef idni Rabbiitiin maayikii bareedaa, maayikii qulqulluu ka wayta imaamni asii faatihaa qara'u onnee nu horgufu dhihoo keessatti binnee masjiida kana bareechine warri jettan insha Allah dhaame. Insha Allah. Wassalaamu alaikum warahmatullah. Salaatii yaa salaatii yaa salaatii Nuura qalbii ifaa jiruu tiyaatii. Osoo Nabi Muhammad faana Makka keessaa fuudhee Madiinatti hin godaaniin Rabbiin dirqama godhe salaata. Ibaadaan guddoon furdoon jabduun Rabbiin dirqama godhe osoo Nabi Muhammad Makka jiran sallallahu aleyhi wasallam as-salaat. Ifaa jiruu teenyaati. Utubaa Islaamummaa salaanni siif ni'ima manni utubaan qabne akkamiin abdatama.